Bulchiinsa magaalaa Roobeetti dargaggoota fedhii isaaniitiin gara raayyaatti biyyaatti dabalaman 270 oliif gaggeessan taasifameera. Dargaggoonni gama raayyaatti biyyaatti dabalamanis biyya jechuun haadha waan taateef nagaa fi tasgabbii biyya keenyaa eegsisuuf amanamummaadhaan gaheen irraa eegamu ni bahanna jedhan. Qophiidha nan bahe, fedhii kiyyaa nan bahe, qeerroon as jiru kun martisaatu kutannoodhaan baane. Nu biyya keenya tokko godhuu fi tokkummaadhaan baane. Kanaafuu juuntaan akkamii akkana nu gooti kan jedhu kutadhee garaa kiyyeedhadhee maatii kiyyaallee adaraa dhaamadhee kutadhee tan ka'e. Biyya jechuun haadha ofiiti. Biyya kootiin nan falmadha. Yoo biyyi jiraate anis jiraadha jedheeti biyya kootiif wareegamaa jira. Juuntaa boota isii deebifna qeerroo fi qarree garaa hidhannee kaanee diin ofirraa barbadeessinee Oromiyaa bilisoomsinee gara hinjifannootti deemne. Mootummaa keenya kabajamaa Dr. Abiyyi waliin ni kaana. Dargaggoonni kunneen osoo nuti jirru biyyi keenya hin diigamtu jennee fedhii fi kutannoodhaan gama raayyaa ittisa biyyaatti dabalamuuf kutannoon ka'us himan. Dargaggoon martuu kan hormii kiyyaallee jiru kan kanaa gadillee kan jiru biyyattiidhaaf agadhumaatti wantoonni biyyattiidhaaf ta'uu qabu aarsaa jiru humnaan ta'ee mallaqaan ta'ee jiruu jiru keessatti waan jiruun gargaarsa akka godhaan agadhumaatti waliin akka itti fufnuun jedhu. Biyya tiyya biyya jechuun haadha akkuma haadha tiyya jaaladhu waanan biyya kiyya jaaladhuuf biyya kiyyaaf hidhadhee juuntaa bootatti ishii deebisa jedheen kutadhee manaa ba'e jechuudha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Roobee obbo Nigaatoo Mootummaa hawaasni magaalaa Roobee duula marsaa sadaffaaf gareen Shororor keessatti PLF ergama biyyoota lixaa fudhachuun biyya diiguuf nurratti bane ofirraa qolachuuf akka bulchiinsa magaalattiitti deeggarsa adda addaa raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachaa turuu himan. Raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuudhaaf keessatti humna dargaggeessaa kan akka magaalaa keenyatti dargaggeessaa 265 guyyaarraa kana karaa guutuu ta'ee meedikaal isaanii xumuramee raayyaa ittisa biyyaatti makamuu fi akkasumas immoo birmadummaa biyyaa kana ittisuudhaaf guyyaarraa kana kan gaggeeffamaa jiran ta'uusaati. Inni kunis akkuma sirni gaggeeffamaa jirutti maanguddoonni eebbisanii maatii isaanii eebbisanii akkasumas immoo nuyi akka magaalatti ergama jiruu fi akkasumas immoo galmoota jiran kenninee fi kan eebbisnee gaggeessaa jiru waan ta'eef. Haaluma kanaan erga lolli marsaa sadaffaa kun biyya keenya irratti baname as hawaasni magaalaa Roobee deeggarsa adda addaa taasisaa jiraachuu himuun yeroo ammaa kanas dargaggoota 270 ol ta'aniif gaggeessaa taasisuus ibsan. Inni kun xumuraa miti marsaa lammaffaas. Galmeessatee jirra waan ta'eef kanaaf biyyi keenya nu qabdi humna dargaggeessa kan waan ta'eef dargaggeessa keenya bal'aan isaa fedhii isaatiin raayyaa ittisa biyyaatti beekamee birmadummaa biyyaa kana ittisaa jira waan ta'eef kanaaf dargaggoota magaalaa keenya uummata magaalaa keenya carraa kanaan galateeffachuu barbaada. Dhimma mirga abbaa biyyummaa kabachiisuu irratti kutaaleen hawaasaa adda addaa deeggarsa walirraan cinne taasisaa kan jiran yoo ta'u akka bulchiinsa magaalattiittis of duraaf deeggarsa itti fufaa kan taasisan ta'uun ibsameera jechuun kan gabaase waajjira kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Roobeetti.